Gorsa waliigalaa waliigalaa waliigalaa. Yaa kanneen jaalattan waan inni muudeemu fuula keetiifuu rabbii kee qunnamu nicmaa jannataa haana gayaan dandamu dachii samii keeysatti akkaan jaalatamu hojiitee keeysatti barakaan kaayamu yoo nifi jaalattee waan hin amma himu osoo nama miinen gali qara qabrii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaare imaana nu guute sabriin nu jaare. Qophii gorsa waliigalaa. الله والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب وضوء خيس جرا مي وضوء دبن إن شاء الله. مسح الرأس الرتي دابني متى حقو إمامة الرتي حقو ندنديما إمامة ألفوني خلوتان لي خاسني حقو ندندينيا إمامتها في ولمرة يتشو إمامتها في إمامتها في متى اللي ولي متى تيسسني قباها حقو ندندينيا إمامة قفا في رفين سقفرة اللي حقو ندندينيا يتشو أكس جدو في جنة دبني دبرسيني. أما أسرت وني لالو باب فضل إسباغ الوضوء على المكاره درجات أبجان كيسافو يرو وينتراخنا وضوءني قرو قولا اللو بشان ما شاء الله عندي أولا أمتا بدا في باديا خيسا قلن خرق موجيك أبنوتو أسل ليسانو ما وينترا خيسا تيجولا. عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أدلكم ميسن كتلتو على ما يمحو الله به الخطايا وان قويتان اتدلين مرة هاكو جلال خدلي انت رب تلق ليس الراتي هاكو ويرفع به الدرجات خدرجا جنة خيستي ألسيفولون الدنيا الرتيس آخرت اللي دنيا إيجا جنة سنة كبودة رب اتي ألسيفول آيتشو صحابان خانو من بربادو دلقان صحابا مالي أكمل دلي ربي النور هكا أكمل درجة جنة خيستي أركنا دايتشو. قالوا بلى إيه جان جتشو نعم يا رسول الله يعني. قال درجة وني قلنا ما فودا وني دلينا مرة هكا إسباغ الوضوء قدر سي سديم أفرفا الرجل بنو خنا يتشو واي وضوء أكا قرتني تتجر رايتشو هنا لا الرسول ربي وانجي إسباغ الوضوء وضوء ولينجيه دجي سجي سجينسن توكو توكو ودأتوني تنديسا لما لما ودأتوني تنديسا سجي سجي ودأتوني تنديسا لكن سجي سجي ودأتون أفضل وأكمل وأحسن جتي علماء الرجال رجعان جتي الرجاري إسباغ الوضوء جي وان درجان ما ألفول وان تجلي ربي إن مرة هاكو إسباغ الوضوء على المكاره وكثرة الخطى إلى المساجد هدو ديمو لجي غرا مسجيدا تركان فين غرا مسجيدا زياداته لجي وانتظار الصلاة بعد الصلاة صلاة كو صلاة صلاة لما فا ايغچو لجي ونجلينا مرة هكا وني اللي درجانا ما ألفودا فذلكم الرباط جينما واسجي اسكي سجرايتو رباط جتون ملازمة الثغر العدو وربط النفس والجسم مع الطاعة. علماء رباط خنقو فسرتو أن المواظبة على الطهارة نمني يرون دودو أن يو خديم ته والصلاة يرون ده صلاة يوته فردي في سنة كالجهاد في سبيل الله. مرابط جتون ربي قرآن اللي دبته يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا جيتو. رباط جتون نما دانغا إسلاما إيغو يتو أكي إسلامني كفاري قرتي عدوين ربي بي إسلاما جفتيا كنسيني ليت إيه دانغا كيلا ديمتي إيغو دا يتو أتتي أكي في أدو في روبني سبا مسلمة إسلام إيغو دان سبا بي إسلاما إيغو دان روبني سر روبي أدو سباتي أتتي قرتي ركتشوتو رباط جامجي خوني دوبا أركتشو داف لافتو تيو Yeroo hunda ati wudu'a tiifattee deemuun فذلكم الرباط جاء إلى الرسول ربي أن المواظبة على الطاعة والصلاة كالجهاد في سبيل الله. أكنما جهاد قرتي بهيتي يتشو يرون ده ودعتي تيسي ودو أن تاون الدوغاري. أما اللي جان والما حتى ملائكان بيتي جان جتشو ودوء في صومنا، ودوء في صومنا لا يعلمه إلا علام الغيوب. ربي وانفقو وان به بيخو مالي نمتكم بيخو يتشو خناف صحابادان إسنيهمو وان دلين مرة حق وان درجة جنة خيست قلنا مافود بر وضوء جين إسباغ الوضوء سيقلا. وأخرج ابن عبد البر في التمهيد بسند صحيح عند سعيد بن المسيب عن علي بن أبي طالب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث نكون سند صحيح قال إسباغ الوضوء في المكاره. يروك أبنا يرو انتراخنا ودأتون وإعمال الأقدام ميلان قرمز جيدا ديمون إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة. صلاتك وصلاتي صلاة لما فائق جي رسول ربي تغسل الخطايا غسلا. الله أكبر. والنمان كخنات دلي ديكا هنجرو جيتشو سبحان الله. ميلا الجمان قويتا وانجي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إسباغ الوضوء وضوء والإنجاني أكداري ودأتشون سجي سجيهن متى قتك قوتي في المكاره يروا انترى سمر سنتين وإعمال الأقدام إلى المساجد قرمز جيدة ببهن وانتظار الصلاة بعد الصلاة. صلاتك صلاتي خال تيسي صلاة مسجد خيستي إيجاتشون أكا مغربة صلاتي إشائية شمتي إيجاتشون تغسل الخطايا غسلا جلال ندي تيجي دلي ديكو أكم أكا غاري غوتي دي تيجي وان دلي نمر هكا هدو إرجمان غويتانو هما يتشو مالف بني آدم إنتي ملائكة سمي بو إيمي دلي قدنا يتشو سبحان الله. خناف رسول ربي ونجد ديبني ودوني أكنا ودوني أكنا جنة رد ديبنو في خنا كيسن وجرا فضيلة قداغنا درجة قدوخنا أركتشو راف درجة جنتها أركتشو راف إبي الدجال نجابه راف دلين سر رقمه راف تغسل الخطايا غسلا لك إنسا أجائبها ديجي خنا أركتشو راف ودوءة الفتشو راف ستين هاسا وجرا دقيتي تيناكن كان داوتو جرتو كنتي بي ان وان براتيمي رباطة جيلا لسيستي ارقمان قويتا صلوات ربي وسلامه عليه. خنافجان علماء مالجان قال من صدق من صدق الإيمان وبره نمتكو إيمان دقاقبا نما غاري نما خير دلقا نما خير جتون وني نما غرسي ساجان إسباغ الوضوء وضوء أمانة دا قجلو ودأتشو دجي نمني توكو إيمانك أبا نما غاري دا وني غرتي رغانا ماتا جنان إسباغ الوضوء رجان. أما اللي ومن صدق الإيمان وبره أما اللي نمنخ نما إيمانات نما غاري دا وني نما خنا إسخنا الرا رغان مال جنان أن يخلو الرجل بالمرأة الجميلة انت لبريد تكاوجين خبأ به متاول به ويدعها ندي سجان خنتكن ولا يدعها إلا لله عز وجل. انت لبريد قربان دردلا خنفوني إسي وجي متاول به إسي أصون تكن أصو إجان اللالين أصون كجيل برابهن من صدق الإيمان وبره جان جتشو قرباهم غاري نما غاري دا نما إيماناتي نما غارتي أغاتي وني رغانا ما خنا انت لألغاتك كاولين خبا به بون سنو دوركا دا أصواتك كنغنين أدبه دا جان جتشو لا الخنافي ودوء ولينفيدا بارك الله فيكم. أما سدودان خلي مال دبني waa'ee mataa haquudhaa Imaamata gubbaa haquun ni danda'ama. Imaamataa fi rifeensa waliin haquun ni danda'ama. Rifeensa kophatti haquun ni danda'ama. Akkasitti gartee Rasuulli godhe jennee ragaa qabatamaa wajjin dubbannee dabarsine jechuudha. Arra immoo gama gurraa dabarraa jechuudha. Baabarra kaayanii culamaa'iin al-udhnaani min ar-ra'si jaan jechuudha. Gurri matalti ida'ameen lakkaawamaa jechuudha. Kophaa bishaan gurraatiif hin fudhattu jechuudha. Gurra haquudhaaf kophaa bishaan hin fuutu. Ulamaa'iin maal jaan? Anna al-udhnayni min ar-ra'si. Anna al-udhnayni min ar-ra'si. Gurri lamaan mataarraa jechuudha. Mataarraa lakkaawama. Qaama mataarraa lakkaawama jechuudha. Lidhaahiri hadiis hadiisa dirree taa'u. وأن مسحهما بمائه لا بماء جديد. بشان متار في سنين جيد متاها في جيد متار في سنين قرة قرتي لمن قبا ديما قرة نيت أبا قدو دان قبا قرة هكو قبا ديما جولين هابرتو قبا ديما خنا قرة نيت أبا قدو دان قبا قرة هكو تانا يتو بشان عارف ودتشو دبودا خنا سبتي يتو. أماس ونها كان هندي ابن مالي ابن أبو محمد ابن الحزم الظاهري جاني عالمني قدامكم في كتابه المحلى، كتابتها محلى جاني مجلده الدودة أتخي سمال دبته وكل ما لبس على الرأس والنمتاتي أفتم هندي إمامتها هاتو إجابة لا لا هاتو سديت قدان لا لا هاتو فوت أقول قدون لا لا هاتو كوفيا قرتيك أبنرا خاية كان هاتو خوينترا هاتو خسمرا هاتو هندسا قباها كن لدنديما أجزأ المسح عليها المرأة والرجل سواء إيرا في الألانس أسرتي والقد أجيتشو إمامتها هاتو كوفيا إمامتها يا هاتو هجاب الألالا هاتو سديت قدا دربتي اتين سلاتو هاتو فوت أقول قدو هاتو خوفتي خنا هاتو قباها كن ندن ديما دايتشو هندي أجزأ المسح عليها المرأة والرجل سواء في ذلك لعلة أو لغير علة. فكين يفنم نقريدا متى دومي فاشا كبايتشو فاشا قباها كن ندن ديما وانا كوفيا كايتي كوفيا سنقباها كل ندن ديما يتشو سببا في ساتو سببا آلت اللي متى قباها كل ندن ديما رسول الله كيجر إمامة الرد إمامة مليه جنة علماء إمامة مليه جنة هجام مليه جنة وهما متكاية هند قبا حقون ندن ديما يتشو حقا قبر من الله ملين جرو خوان أمي هندا في رساني هرو هجنتي يا يامو المنا ما هندا قبرتي برارا فر ربي قدا جرون الدنيا تنبرت صباتي تقيست وارا تن آخراتي والري ولكبة دوا خيسا قلن خسيف مجر كنتي بي ان والري ولكبة دوا خيسا قلن خسيف مجر كنتي بي ان ندن ديما خوني مسحي إلى جنيتشو خليل اللي دبني دبرسيني جرا مسحين خنا فكاتا جنيتشو أسرتي وان تكتك وني أجتيسو في نمال جنان أن ما اعتاده النساء الرانتنا ونقرتي الآن آدا قلتي اليوم وان ددبة كان أظافر اليدين كإن ستي وان ددبة نجرة بمادة ملوثة ولها جرم يمنع وصول الماء إلى أظافر لا تصح معها الطهارة ولا تصح معها الصلاة. لعدم تحقق الطهارة المأمورة بها. أسرتي dhalaan if eeggannaa guddaa godhuu qabdi. Waa'ee qibaatii kana laalchisee, waa'ee hamuuraa qeensa dibatan kana, waan fuula dibatan, waan akka vaaziliina jettaniini qibaatii fufurdaa yoo isa dibatte, amma fakkeenyaaf qabbanaaf ni dibatta, bishaan yoo tuqe qaama kee hin gayu jechuudha. Bishaan isumarra ce'a. Qibaatuma sanirra takka cosmetic furfuddaa jira sanirra ce'a jechuudha, qaama kee hin tuqu. Sanii wajjii wuduun hin ta'u jechuudha. Sanii wajjiin wuduun hin ta'u. If eeggannaa guddaa godhan. Qibaatummaan dibatan kana jechuudha ulamaa'iin sadiitti qoodama jaan. Qibaatii amma haraam hin goone amantiin islaamaa, dhalaan if eeggattee waan feete godhachuu feeti. Gariin ammoo hafuula sii quncaasu jira jechuudha. Hafuula quncaasu jira. San ifirraa eeguu qabdi jechuudha. Qibaatiin tun jaan ulamaa'iin bakka sadiitti qoodamtii jaan. Tokkoffaa halaali, waan maaddaa halaalillaa ka dalagame, waan haraamirraa kan ta'ini halaaliin dalagame qibaatiin takka cosmetic jaamu kun jechuudha. Tokko kana. Lammaffaa ka haraamii jira, ka akka foon karkarrootii fi moora karkarroo irraa dalagamu. San haraamii dhiiraa fi dhalaa irratti illee jechuudha. Sadaffaa halaal tahee ka coraasii miidhu jechuudha. Amma dhalaan numaa gaa alhamdulillah dhalaa diinat deebise. Duratti dhalaan beeyta qibaatii dayaanaa faa ja'an kana, dhalaa tana gartee garii rabbumaa bareechaa, gariis rabbumaa akkuma goggodhaa ta bareeddu san fakkaachuudhaaf, ta footoo irra jirtu, dhalaa footoo irra jirtu, dhalaa faranjii tana dhalaa islaamaatiin sobuudhaaf kaameeraan kun irra deebisee ifaa kana irra deebisanii jamaala addaa akkaan bareechanii dhalaa tana isii rifeensa gadhiiste tun ta dhalaan islaamaa kanaan fakkaadha jettee dheeyxee asiida zayita gartee coraa quncaasu dibattee ta gartee ammaan tan achi deemtee shaayii irra kaayuu dadhabde meeqaa jira jechuudha. Fuula if quncaastee hagana diimtuudha, qaamni kaan gurraachaa jechuudha. Qaamni kaan gurraacha. Qibaatiin tuni gariinsi akka amma dubbanne kanatti bishaan wuduu'a akka qaaman geenye, akka maqaaman xuyne godha. Kanaafuu qibaatii bakka sadiitti qoodde ulamaa'iin nuumi, ulamaa'ii gurguddoo qoode jechuudha. Ta halaal san fayyadamii, ta qaama kee quncaasu, fuula si quncaasu san ofirraa eegi, ta haraam irraa fagaadhu jechuudha. Takka amma haraamiimi laakiin madaar simiidha. Waan agaran hundan dibatan namni ifirraa qara'anii ilaalan, isaanis katabbii irra kaayan ifirraa laali dibadhu jechuudha. Waan gartee simiidha ittiin dhihaatin. Waan simiidha ittiin dhihaatin jechuudha. Amma gaa ammallee akkasumatti wanni takka takka wanni ida'uu qabnu, ergamaan goytaa salawaatu rabbi wasalaamu alayhi rifeensa bobaa kana jalaa cirachuu xahaaraarraayi, rifeensa gartee humna hormaataa irra jiru kanallee cirachuu. Rifeensi ilma namaarra jiru bakka sadi qoodama. Rifeensi ilmi namaa irra jiru kana amma kadhiiraa bakka sadi qoodamaa jechuudha. Tokko haraam godhe haaduusaa, areeda haaduun haraami, waan funyaan jalaa kana gartee haaduun halaali, rifeensa mataa haaddachuun halaali, kana haraami. Kana kabobaa haaddachuu takkaa butuu, rifeensa gartee humna hormaataa irra jiru kanallee ifirraa haadu. Sadaffaan kamiree kan dubbanne shari'aan rifeensa akka nama harkarra jiru kana, amma nama garii jira harki isaa ilaa asitti rifeensa qofaa jechuudha. Kana shari'aan haadii in haadinii hin jenneen jechuudha. Yoo ka isa miidhu ta'e ifirraa haada, yoo ni dhiisa. Qomarra faa jira rifeensi, ni dhiisaa jechuudha. Si galaami, rifeensi dhiiraa bakka sadii qoodama. Garii akkuma Oromoon jettu jechuudha. Garii rifeensaa nama biratti haaddatan, garii rifeensaa kophaa haaddatanii akka jaansanii jechuudha. Rifeensi dhiiraa sadii qoodama jechuudha. Sadeen irraa akka harkaa kun feetu ni haadda, feetu ni dhiista. Akka mataa ifirraa gabaabsitaa, ka nyaaraan tuqan, walaa dhiiraa walaa dhalaan tuqan jechuudha. Hanfarroo kanaa ka funyaan jalaa kana ifirraa gabaabsan, kana areedan tuqan, ka humna hormaataa irra jiru bakka fincaanii jiru san ammoo ifirraa haadan. Rasuulli Rabbi Anas maal jaa? Guyyaa 40 nuu qabee qeensaas haa ta'u humna hormaataa irra rifeensa jiru sanillee haa ta'u guyyaa 40 duratti yoo bahe kun tawqiinni achiin dabriinidha malee qeensinii fi gartee rifeensi gartee awraa irra jiru kuni 40 hin dabriniidha malee 40 duratti illee ofirraa haaduun totto'atanii ofirraa gartee qulqulleessuun hedduu bareedaadha jechuudha. Sittiin haasa'u jira dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN. Amma gaa waa'ee gartee wuduu'aa insha Allah guutumattuu asirratti irraa gabaabbannee durarraa kaasnee gaa fadiilaa isaa dubbannee jirra. Waa'ee gartee fincaanii gartee fincaan ijoollee ofirraa akka eeynu bakka hunda bakka gartee jiidhaa. Ammoo waan takka ni yaadadhe qabxii takka osoo garteen dubbanne bira dabruullee hin fadhu. Qabxiin san maali? Wanni dubbanne gartee ammaan dura waa'ee azaaba qabri irratti guu kaasne fincaan if eeggannaa guddaa godhuu qabna jenne malee jechi kiyya kuni ismahuuli yaani dhiifama naa godha shakkii isin naquu hin qabu jechuudha. Dhiifama naa godha shakkii akka namni shakkii fuumi nama gariitu dantaa hin qabne jechuudha. Fincaan ijoollee haa ta'u fincaan isaa haa ta'u kama golee irra yaa'u ka'ee surree kaayyatee deemaa jechuudha. Jiinsiin inni uffate gartee hedduu isa qaba. Sirra xiqqaa ta'a dirqitti ofirraa baasa ol deebisuun dirqiidha. If eeggannaa osoo hin gahin ka fincaan jiidhaa harkuusee uffatee deemaa jechuudha. Danta dhabaa warri dantaa dhabe sangaa akka rabbiin godhuuf ta'u isaan beekaa jechuudha malee dubbiin an dubbadhe san akka gartee shakkii isin hin nayne akka waswaasa isin hin nayneen isinii irra deebi'ee isinii addeessaa jechuudha. Wanni inni dubbadhe warri rabbiin azaabaan qaxxa'uuf taa'u gartee fincaanii jecha eenyu jennaan warra osoo beekuu fincaan ta'uu isaa osoo beekuu ifirraa garteen qulqulleessini ni salaanna maarree goona warra jiru sanii jechuudha malee warra ifirraa qulqulleessi warra if eeggannaa godha akkuma kalee dubbannee dabarsine sanitti namni tokko wadda'atee miilli isaa jiidhaadha jiidha saniin dhufee fincaarra dhaabbatee jechuudha hin beeyne fincaan ta'uu hin beeyne salaanni isaa maashaa Allah fayyaa qabaa jechuudha. Rabbii wanni itti nama qabu maali hundarra keessatti jennaan wahuma beekaa daleedu keessa rabbiin si qabaa jechuudha. Fakkeenyaaf kanaafuu akka gartee wanni dubbadhe san shakkii namatti hin finne waswaasa namatti hin finne maaf jennaan bakki kun bakka waswaasaati bakka gartee ammallee shakkiiti jechuudha. San akka ofirraa fageessan al-yaqiinu jechuu ulamaa'iin laa yazuulu bishakki. Yaqiinni abad shakkiidhaan hin sossoo'u jechuudha. Dalagaa shakkiitiimi yaqiina sossoo'uu hin dandeessu jechuudha. Yaqiina ariha malee shakkiin dhuftee yaqiinan ariitu. Ati amma fakkeenyaaf wudu'a qabda guututti. Wudu'a qabda wudu'a qabda dheecee salaatu qabda jechuudha. Yaqiinatti immoo akka wuduun sirraa cabe ni beekta deemtee waddaatta. Amma gaa gartee waa'ee wudu'aa asirratti waan gabaabbannuuf jecha irra deebi'ee wanni isinii himu maali amma wudu'a gartee gaaf tokko rasuulli rabbii salaatu rabbii wasalaama subii salaateeti bilaani yaa bilaalow maaltumaa gartee si dura na oofe na dura si oofe jeen jechuudha. Maali wanni islaamummaa keessatti wanni irra kajeelamaan irra gaarii wanni adda leeje maali jennaan yaa rasuula rabbii waan takka illee hin daleele jellaan. Guyyaa haa ta'u galgala haa ta'u wadda'adhee wudu'a sanii rak'aa lama salaatu malee naaf hin taane jechi yeroo karaa haa ta'u yeroo fedhe haa ta'u. Yeroo salaanni salaa fakkeenyaaf haraamii jiraami yeroo sanillee maan taane wadda'annaan ani hin dhiisi jeen jechuudha. Rak'aa lama irra buufadhu malee ahaa yaa rasuulilaan. Akka gartees wudu'ni kunii fi salaanni kunii Bilaal guddaa kana ergamaa goytaa guddaa kana dura oofee jechuudha. Manaamaan rasuulli Bilaalii gartee jannata keessatti Albilaal Alhabashii jannata keessatti isaa rasuula dura deemu rasuulli rabbii salawaatu rabbii wasalaamu alayhi isa arkee jechuudha. Wudu'a kami gaa wudu'a amma dubbanne kana xahaaraa kami xahaaraa amma dubbanne kana if eeggannaa kami if eeggannaa amma dubbanne kana jechuudha waa'ee wudu'aa kanarratti jechuudha. Hogguu wadda'annu jalqabarraa bismillaa jennee harka keenya gusadii lulluuqqachuu fi funyaanitti ol naqanii gad deddeebisuun sadii bal'aa fuulaa hoggu sadii dhiqachuu harka mirgaa ciqilee xiqqoo ol dabarsinee hoggu sadii harka bitaallee akkasumatti hoggu sadii mataa akka dubbanne kanatti achi deemnee as deebinee jiidhuma saniin quba deemaa gurra keenya abba guddoodhaan gubbaa gurraa haqu miila mirgaa kophee koomee ol dabarsinee hogga sadii quba kana keessaafuun irraanfatina Kuni waajiba ja'an. Maal jennaan jiini akka seenu yeroo janaabaa haa ta'u yeroo dubartiin gartee dhiiga ji'aarraa dhaabbate booda gudhiqatullee kana hunda seenuu qaba. Rifeensa sii qaceello seenuu qaba. Hoggu sadii san booda eega achii bahan bakka wudu'aarraa bahan ashhadu an laa ilaaha illa Allah wahdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. نمني جئ هلان سديتن جنتا نبا نمتي في خرف ديني قل سينا يجودا واي ودوء سر بنا ور ودوءا هلان سديتن جنتا بنمتيف ربي نها قدو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستين هاسا وجرا دقيتي تيناكن كان داوة جرت كنت بي إن. الله الله رب العالمين واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا. غفتا غفتان قمنا حقايو غلني موتي دريف أما كإنسي كجني أنبياء أولياء حتى ملائكني إسا غبرني إسا قوتيني أكنا ننجد موتين حقاسوني أنا توكوچوم سايقنا شيطاني إلى أكجدو أمو إيغزني أمري هذا أبا جبسا روغاني هذا فبا كنا هاغيو غلني كيران أومي الله الرحمن رب بلسني غلط إيساني واغفر لنا ولوالدينا. الله الله رب العالمين واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا. سلا غريم بكا كغدسني غندم بادقني كرا حجتني أربا في جبان مفلالني اتهم ملتو كجدني سني نمت يادني وفي بلاوني ركوتين ملي توفي نرغني كستوان هذا غن قبني كم بدل ماني قران غرغرني يو قباتم في ايو كاني باتني كلفا وترى فارا غرغرني بلاد ابو في هادني اتني كان كان هنقمه غندتي غلني إسا غدفچو دوك امبا هرني بيران إرا أمبا قوتا بولني أني هاركدو جبوركتني كان كان رجالو أجمني وانني وانما فدفو نمتين آرني تكورا جيتني غرام مرتني رحمة أكمين بل إسيجيتني إيغا جرى تلشي أمر إلماني إحسانا إحسانا وبالوالدين يغفر لنا ولوالدينا. الله الله رب العالمين واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا. بكا فيتن غرتا يولالت قرآنا نكبر جدن نغرز الآنا وانما فدلنا تجركنا أنما تازا أمر قداتنا شركتي بدني بودين غابنا مشرك نجسا جچو لنا أن أفرام فوننا تينارنا آرتن كنو آرا غروم قرآنا قرآن كربي تي كبيران سينا حضرا يا مؤمن غنا شيطانا خچالو معصيا ون شركي كنا كيستي آنو ون جركنا أمري هذا أبالا كيسان دينا أمري ساني ديني بودين غابنا أمس دو ديسا أمري جركنا نمني جرى دو أرغول فينا نمني ساني تولين أبول فينا أكنا جدني خارج آمنا كان إسني دام رب العالمين بكه الدبته لا لا قرآن بنا سورة يوغافتي لقمان سبحانه سورة الغافي لا ما خلقنا آيات كل آفر وسينا الإنسان واغفر لنا ولوالدينا. الله الله رب العالمين واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا. إن ججبسني رسول دبيتنا أمري هذا أبا ونانا كينا والكبجو يا والندكيسنا والجالجو يا مي والنجبنا ميد أمن جتني والفنان ديمنا حضر لك زازني قدوم فينا ولمت لافا والتنبوننا سنمان استيوم وتركام فنا كان همن قدا غنا اتديمنا keessattuu ammoo to'annaa ollaa kenna jaboon amatanii beekina biin kenna namni quufee bulee hin taane mu'mina odoo ollaa beekuu hanqabanii mana kunis amrii.